Kiseki godi fula ke walalati rakko rakina firasa beekumsa keetiin nama hin tuffatin waan beektu barsiisi bareedumsa keetiin namaan hin gitin hunduu uumaa rabbii walqixa waan ta'eef fuula bareedu hin ilaalin bareedumsi waan baru deemuuf bareedumsi fuula kan yeroo waan ta'eef imimmaa harcaaftee lakkii hin dhiphatin wanni rabbi fide hunduu khayrumaaf jedhi jechaan nama jedhuuf yoo waan badaa tahe gurra kee hin laatin rakkoo si dararteef rabbuma qabdi waan taheef hunduu rabbirra jira waan taheef amma obsa fixadha jettee abdii hin murin